jechoota goototaa fi qabsaa'ota Oromoon yoo odeenu diina ofirraa kaasa. Namni bilisummaa hin qabne sareedha. Sarellee saree fayyaa hin qabne. Abbaan haqa qabu yoo callise diinni namarratti qoora takkaafuu namarratti boona. Jecha Jaarraa Abbaa Gadaati. Gabrummaa hiddaan buqqifna dadhabnu ilmaanitti guddifna. Jecha Jeneraal Waaqoo Guutuuti. Nuti Oromoodha khallolluufis ummataa fi biyya Oromiyaatiif malee isin jalatti gabroomne biyya isiniif kennuufi miti. Mayraa Mohammad Zaakiriin. Dhiigni xiyya mirga ummata Oromootiif kan dhangala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti. Maammoo Muzammirin. Nama diina jala deemu irra loon afaan hin beeyne diimaa akka farda xiyyaa wayya. Jecha immoo Abdaa Hussein Sheekuuti. Wanti ummata keenyaaf nuti hojjanne akka bofa walakkaan qaama isaa garaa namaa lixe yoo harkisanni citaa yoo gadi dhiisanni lixa lixullee summii harcaasuu hin oolu. Hayilamaariyaam Gammadaati. Jeedala ta'e waggaa 100 jiraachuu mannaa leenca ta'e aadee yookaan ammoo baroodee guyyaa tokko jiraadhee du'uunaaf wayya. Jeneraal Hussein Bunee Daraaraati. Meeshaan waraana keessanii kutannoo onneetiyyaa hin caalu. Jecha Jeneraal Waaqoo Guutuuti. Hadaamii qottoo isoo hin taane damee isheetu jigsa. Nutilleen diinota keenya barbadeessuuf of duratti tarkaanfachuu malee of duubatti deebi'uu hin qabnu. Birgaadeer Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Humni guddaan diina ittiin ofirraa qolannu qawwee osoo hin taane tokkummaadha. Koloneel Haaji Adam Jilooti. Akkanumaan dhamaatu malee ana rasaasni keessan nan ajjeesu. Jecha Agarii Tulluuti. Tan afaaniin baate garatti deeffannee jee waraqaa icciitii siyaasa Oromoo qabdu liqimse. Haaji Adam Saaddooti. Gabrummaa irra duuti bilisummaadha. Jecha Elemoo Qilxuuti. Finfinneen handhuura Oromiyaati. Addis Ababaan ammoo godaannisa gabrummaati. Jecha Jaafar Aliiti. Fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya. Sheek Bakrii Saaphalooti. Lubbuutu bada malee maqaa fi seenaan hin badu. Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Namni yoo waa fudhate gammada, ani garuummoo yoo waa kenneen gammada. Gooticha abbaa qabeenyaa Dinquu Dayyaasi. Beekaa irra kunne malee seenaan hiyyeessa hin qabu. Artisti Doktora Kabajaa Alii Birraati. Lafti keenya lafee keenya. Jecha Baqqalaa Garbaati. Ayaam Oromoo Faresti. Hunda durammoo Oromummaa koondursa. Jecha gooticha Jawaar Mahmadi. Gabrummaa irra du'an filadhe kanaafan fincilee daggalatti gale. Jecha Usmaayyoo Muusaati. Kam keessa beekuuf lolli tapha. Jecha Abishee Garbaati. Namni seenaa hin beeyne bishaan gabatee irraati. Gara argetti jallata. Eebbisaa Addunyaati. Lubbuun gaafa dhalatte duuti du'a sodaa haqarraa hin dabin. Jecha Haaji Adam Saaddooti. Ummanni Oromoo barachuu qaba, lammiin baratee immoo mirga isaa gaafata. Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Aggaamanii dhiisuun diina ofitti goobsuudha. Jecha Angaatuu Caalaati. Bilisa ta'ee dhaladhee bilisaan jiraachuu baadhus bilisummaa kiyyaaf qabsaawee du'arraa humni tokkollee nan dhoogu hin jiru hin jiraatus. Injinar Tasfaawun Camadaati. Gara itti deemtu baruu yoo feete eenyu akka taateef eessaa akka dhufte beekuu qabda. Toltuu Tufaati. Kan dubbisin irraa isin biraan geenye.